Dheengadda kan barreessin ture waa'ee Singaappoor haasa'an keessatti hin baradhe. Namicha biyya san jaare jala taa'eetiin dhaggeeffachuu ture. Akka darasaatitti. Biyyi magaalaan kan guddattu waa irra dibuudhaan miti. Wanni kooriidarii amma jiran kun biyya diigaa jira malee biyya tolchaa hin jiru. Mee waa isin gaafadha. Ta Finfinnee yeroodhaaf haa dhiifnu. Magaalaa xixiqqoo inni biraan lama qofti irri jirtu. Baddee isaa yoo fudhattan, takkaa'u Adaabbaa yoo fudhattan, takkaa'u maybe Najjoo yoo fudhattan. Magaalonni tuni nagadni takka daldalli karuma san irra jira, masmaruma tokko lama. Dukkaannis achirra jira, bukaarinis achirra jira. Manneen kana keessattuu yeroo diinagdeen kufee, jireenyi qaala'ee, daldalli laaffate kanatti waanuma xiqqashoo namni carraaqqatee ittiin bulu san jalaa diiguun Rabbi birattuu maal jedhama, Rabbi jaati. Waggaa takka